Arsiiti bakka. Smart. Beekta welcome. Maal siin jee gaafa ol agartan jeste jechuun wanta inni sirraa dinqisiifatu. Akkam gaa ma asirratti miti ka keessaa sitti hima. Laa Nu yeroo waraabana. jala ajjantan rakkoon qabu. Jechuun akkamiin wal Waraabana. barattan? Maal rakkoo qabare? Yaani Wal waan baratuu biraati. maal rakkoo qabaree? Yaa waraabani. Jalqaba Akkamiin wal barattan? jalqabamu ani garuu hedduu jaalladha. Ani isee waan dhabiniin du'an. Akkaataa itti wal barattan timi kaa. Niin du'aa. Yoo isa dhabiyan. Okay. Hayyee ka du'aatti deebinaa akkamiin wal barattan? Jalqaba ani akkuma beekamu sila maaltu narra dawwala rabbisu. Rabbitti ittiin dawa abboo uummatuma kee kana. Rajabi rajabi. Deema Kute. Hey, daqiiqaa takka yoo turte ni baata mana keenya keessa janjanaa jecha lamzi beete. Hey, hey! Deebi! Nama Okay, jila Maki, kanarra sorry. silkii haasa'uu dandeetira hundee. Akkamiin Miidiyaa wal irratti nan dhiisu barattan? bara miidiyaa baay'ee. Miidiyaan Oh, fayyadamin naan jedhe miidiyaan TikTokii fayyadamii gubuu siin deema. jaa. Maaliif miidiyaan fayyadamii siin jaa? Miidiyaan fayyadamin naan jedha. Maan natti hinaafa garuu ni hinaafa maayikii garuu hinaafa silkii eessa irra dawwate eessa deemte uffata bareedaa amma kan uffadhe ta'e maa uffatte bakka na qanyisa. Jechuun akkatti wal barattan akkamiin nu himi haa. Waan biraa haasawaa jirta bar. Bar lubbu asirratti himuun feene jechuutti amma Sirrii himi nu rakkoo qaba waraaban. akkaataa itti wal janaa jantee turtu. Wal jana jana osoo hin Ishee ta'in jalqabaa akkamiin wal barattan si maal godhu jiru akkamitti jaalala akkamitti jechuun amma fakkeenyaaf namni tokko ni jiraame akkamitti wal baratee jaalala keessa seenuu danda'ee naamin yaa beektu. baay'ee sitti marageeffadhu kaa. Jalqaba irratti ani live irra ture dhufee push push na godhe dhungoo kaloo kofiyaa kana kana na darbe geemillee taphachaa jiru roolmaanii gastee seenee jira. Jimbatti kanummaan akkana push na godhu kun kamii jedhe. Suuraa isaa baay'ee post hin godhu inni. Kazaa ol galchee baay'een turre fooloo si godha fooloo na deebisii naan jedhe. Sin beeku barii jedheen ee akkasuma fooloo na godha si godha na deebisii naan jedhe. Haa jedhee fooloo deebiseef kazaa achiin booddee teekistii keessaan natti barreesse. Barreessaatti naan jee ijoollee Harargeeti. Hararge ba'aa ijoollee Adareeti jedheen. Achiin wal barannee raqaba kiyya ergee fi olii dawwallee achiin booddee bakka wal jaalannee osuma wal jala jennu wal jala jennu bakka na fuudhii jedheen. Sii xabbase moo isaa si xabbase Xabbasuun tun akkam? Siitu jaalate gosa si jaalate. jechuun siitu nambara ergeef kaami. Isa Te ergiteef sii ta bilbileessa. ee anniin isaatuutu erguma teekistii olii babarreessineeti warra isaatii warra arsiiti haa ta'u warra isaati warra harargeeti eessa jira xaan Duubaay jiraatu eessa akkana biyya kana kanaa jira jennee Ameerikaa jira inni Kaanadaa jechuudha. Wal babbarannee jenne sin booddee raqaba kee na argi ishee ishee dawwala naan jedhee naa dawwale. Okay. Deema Ameerikaa deemna magaalaa jira. Ameerikaa moo Kaanaadaa? Kanaadaa Okay, ati amma Kaanaadaa jira. jaartii diyaaspooraati jechuu Kaanaadaatti heerumtee bareeda. Eeka. Yoo geemii taphadhee jedhe yoo nama irra dawwale qaxxita arfee leenca naa darba. Silamaa qofaan. Wallaahi Duuba diyaaspooraa Garaan diyaaspooraatti heerumtee maal gootaa afuuffaa habba sadi godatti maxxansitee duuba sargii godhatta. Afuufa amma bar sargii miti maakiyyee. Si harkeree guyyaa godhatu jirtu san. Edaanuu laaltee. Si harke kaa. Maal laayikii nun godhirree. Maal laayikii nun godhirree nutullee gaafa Laayikii san maal jechuun ila laayikii lubbuu amma daabar bebbeeksisa. laayikii irra jirtanii akkam jechuun laayikii jettu viidiyoon agarree bar laayiviin argitu. Laayivii irra hin turre Okay, laayikii nu laalti. Dhaga'i kaa. Yaa yaa dhaga'i kaa lubbuu amma fakkeenya bakka addunyaan tun guutamtu beektaa numa lamaan tolti dhisi. Wallahi. Yoom dhufee si fudhata ree? Yoom si bira dhufa? Akka isaaniititti maal rakkoo qaba ree isaan ila isaan caala jechuun Oromoo miliyoona 60 keessaa Miidiyaa kanarraa hiika diina nu cabsu naaf ijaarsa kiyya wal baraa dhufnu. Maaliif? Goota jaalalaati kaa. Okay. Wallah hin beekan. Rakkanne si wajjin. Maashaallah maashaallah. Innaa? Dhage yoom dhufa duba? Ji'a 2 booda. Uummata tap tap godhame. Give welcome. Duuba ati ka inni si bira hin jirre halkan guutuu afuuffaaniif maristeetuma taa'u turte sa'a meeqa guutuu? Let's go. Maayiki maal godharee? Maal godha? Hiriyaa qabaa baran. Fattuun beektu? Fatiyaan beektu? Taa'u turte baraanii bar namaa eerpoortii irraa gabbu'aa jira musamii irraa gabbu eegne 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 ofirraa deeme anuu laayivii jala taa'een si ilaalu ture. Sila rabbi riipoortii. Amma akkasii miti irra dhaga'i kaa maakii maakiyya dhaga'i kaa. Amma wanni godhachaa jirra maali? Yaani beeksisa. Yaani Beeksisa. qanii dam yaa Beeksisa maalii Beeksisa sirgii jechuun keessa beeksisa maal naan qabu? Akkas jechuu odoo hin ta'in Beeksisa jechuun kiyya already amma fakkeenyaaf roormaanuma bakka sapiraayisii wayii iPhone tokko illee bitee Nikaadha moo hinnaadha moo maal inni moo I don't know maal Hinnaan godhatte maal? ati? nama takka hin waamne bira mana jechuudha. Nama takka hin waamne bar lubbuu Ganaa diggifama diggisiin. ganaadha. Diggisiin Nikaa godhattanii? nikaa moo Godhatamee Intal kijibaa jirtaati namni mucaanis hin jiruuti akkumatti sargiidha jechuun miidiyaarra taa'u turte. Maaki wallahi sitta. Wallahi laazim dhaga'i. Ani ni soba hin beeku jedhe. Soba hin beeku jedhe. Jalqaba amma fakkeenyaa fi Wallaahi jettee kakattaa. Maal? Wallaahi jai wallaahi wabillahi heerumtee jirtaati. Astaghfirullah. Sila bilaashitti meekaappii sana dibaa? Ima dura geema taphataa ture sheersi godhan. Laal Maal jedhame? maal ishee dubartiin dhaggeeffadhu wanti isiin qoosuu hin qabne osoo hin heerumin heerumee jechuu hin qabdu si galee jireenya keetiif kan boodaatiif illee ta'u jechuudha. Qoosaan waa hedduu namni waa hedduu ni qoosa garuu namni ofirratti hin qoosu yaa. Yaa. Jechuun lubbuu bari amma samoona kana miidiyaalee seenitu hin jiru jaarsa keessan hedduu qanya sabeetta. Miidiyaan seeninnaan jedha uffata babbareedoo uffadhee sadii ammoo deemtu silkii odii irra dawwatti as kennu. Bakka akkanuma azaa na godha. Sirraa biraa deemaa odeessi. Harargumaa wayyaa dhiiruma harargee wayyaa. Maal? Ana bira teettee akkas jettaa? Jechuun san sin caqacha kana harargee hin teenya. Akkam jechuu? Niin deema dhiisi Eenyu biraa jaarsi kun na mucaan caqa na caqacha kana. warra Arsiiti? Ee Arsiin. Si caqacaqe? Namni duba namni jaartii ofitti hin hinaafne dayyuusa jetti bara amantiin teenyaa'u. Yaa yaa. Hinaaffaan gosa qabdii bar lubbuuti. Jechuun namni hinaafuma qabaree jaartii ofitti yoo hinaafne akkamitti ta'a? Hinaafuun hinaafuudha garuu hinaafuun aynata hedduu jira ta'a. Laakiin amma kan Si balleessuuf sitti deemuudhaaf. Ishii lubbuu qanii sargii Akkatti kiyyaan mee uffatanii sudoota maan naa fiddee dhufte Dubaay. Eh? Qanii sargii guddaa ji'a 2 jaarsi kiyyaan dhufa jedhe ji'a 2 booda Maa wal maa agarra. kun maa kennuu qabdi. Kunoo walii Sitoota maal naa deemtanii mi? Walii deemtanii mire? Naa waliin deemtu tokko. Yoo hedduu na caqacaqe nama waliin hin taa'u. Yoo immoo haala isaa sirreeffatee jedhe rakkoo hin qabu. Walii